Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Hola, Sheikh Anwar akkami? Nagaa fayyaa. Fayyaa Anwar Yusuf akkam jirta adeeroo? Nagaa akkam fayyaa. Gaaffii fayyaadha. Gaaffii takkaan sii qaba. Haaya gaaffii naa qabda. Laayinarraan jiraami? Laayinarra jirta akka ajaa'ibaatti. Hayyee adeeroo kiyya. Waan hin jiru. Uggaa dhalaa takka uggaa fuudhuuf deemtu isiin waa takka sitti hin himin gaa biyya biyya namaa tana keessa uggaa jirtu beektaa namni uggaa wal fuudhu deemu wal marmaree wal fuudha. Sagalee ol fuudhi mee sagalee ol fuudhi maal Uggaa jedhe? waa takka sitti Mee hin irra himin. deebi sagalee ol fuudhi. Uggaa waa takka sitti hin himin. Hayyee ni dhageessa. Amma kunoo dhageenya maal Uggaa jette? waa takka sitti hin himin. Dhalaa takka wayita fuudhuu deemtu. Ee. Eh. Egaa namni kun wallaalee wal fuudha doktaraani garuu ammoo nikaa godhattee egaa warri isaanis dhufee waa hundi eega godhame booda akka namaa hojii turtee sitti hin himne akka garaa qabduu sitti hin himne lakkuma bubbultuun Ogeessonni jettu buutee emergency keessa oggaa laaltu emergency kun dura fincaan sirraa fuudhaa beekte. Baatii 2 garaa qabdaa oggaa jaanii wanni akkasii namarra buutee jirti. Miheeraa jira nikaa oggaa godhatu waa hedduu kafalta. Oggaa kafalte booda ammoo maali miheera ka kafaltu jira beektee kagaa oggaa addaa baatan addaan hin baane doolaara 3000 fa'aa qofaatiin jaani beektee. Oggaa kana kanan kannitu na dhageessaami? Haya meetti fuuf. Dubbiin teeta ajaa'ibaati harree. Halo. Ah haya ni dhagaya. Eh, egaa amma oggaa nikaasii godhan gaa sheekootiin namni quba isiinis beeyti namni biraatis quba qaba. Dubbii tana gaa namni biraas quba hin qabu ati ni fudhateeti nikaa godhatta sheekootiin ni teessi manguddoon ni jirti jimaan akka ajaa'ibaa qabaama waa hunda guurni gaa dargaan cufti ni ta'a. Haya. Oggaa kana Wanni addaa gallee gaa namni mana galaami. Ee. Yeroo tana gaa oggaa mana galan torbaan 2 3 oggaa namni ni carraaqa beektee gaa ruzaa fi jaanii gaa ruzaa fi jinni baatii taa'uun hin jiru biyya kana dhalanii taa'uun hin jiru beektaa. Amma gaa oggaa wanti cufti dhumtee gaa torbaan 2 fi 3 oggaa hojii galan oggaa namni haqqitee dhukkubsee quufte yookaan fuuteetti sana ifirra darbitee maqina irratti beektee. Ni Maatii haqifte. oggaa jechuun emergency dura fincaan sirraa fuudhu baatii 2 garaa qabdu oggaa namni siin jee ni rifatta beektee kan du'ni ni kaan san ni jiraahii amma ilaa amma wanni mataa nama dhibaa jiru beekta ni kaan san ni jiraahii Aya. deebi'i marriin ka oggaa hiiktu maallaqa kafaltu oggaa hanqa duutullee sirraan ba'u jaanii beekta Eh? maal jaanii miheera Maarii ayyee maarii maarii ayyee. Kafalii waan jaani jiraami osoo hin duune. Miheera jaammoo maal jaan? Ee maaruma gizee fuudhuu deemtu kan nutu baantaa mire. San kafalii osoo hin duune firraa kafalii fixe waan jaani jiraami jaarsuma qabdufu. Ayyee. Egaa yoo hin kannin gaa doolaara 3000 guwaas hin jaan yoo hin kannin amma gaa ugaa nama kanaan garaan ilmoon tiyyaa miti an baachise bisoo turre torbaanuma 2 kunoo kan isoo jira beektee gaa ugaa sirraa hiikuuf deemtu namni dhalaa irraa dhatte dhiira irraa maali obboleettii hojii dhalte ugaa if keessa deebitee ammaas ugaa cal jedhu jira beektaa. Obboleettii Kana akkaan godhana godhu ugaatiin jaan ati gaa wanna kana. Eh? Obboleettii hojii dhalattee nanii hin jetti. Oguu kana gaa ani fadhu. Eh? Obboleettii hojii dhalattee nanii hinii isii ulfa garaa qabdu agartee. Eh. Egaa amma gaa dhala irraa dhalatte uggaa kana gaa hin ta'u jettee addaa baata. Uggaa addaa baate rabbiin miheera san isii garaa qabdu na seente narraa na gaafata yoon hin du'ellee yoon hin jirullee moo halluun qabaa waan hin geessan akka diinaatti. Haya amma ati duraan dursee biyya alaa kanatti gartee doktoraan illee waliin laalle waliin laallu akka nasiibaa gartee nikaa godhan dubartii takka nikaa godhan nikaa gizee godhan gizee isaan torbaan 2 gartee torbaan 2 aruuza seenanii isaanii torbaan 2 jiru makiinaadhaan dalagaadhaaf gizee isaan lachuu hojii deeman isiin akka nasiibaa haqqifti makiinaa keessatti emergency fuutee haakima geessita. Wayita kana fincaan gizee ilaalan ilmoo ulfa garaa qabdi baatii 2 ja'anii ilmoon tun tiyyaa miti mahrii tana gartee doolaara 3000 faadha akkami waan kana gartee Niin kafalaayee ilmoonuu tiyyaa miti nikaan sanuu ni jiraayee akkas gaafatte. Akkasiimi? Hayyee dhaggeeffadhu. Na dhageessaa? Ha? Sanuu ni jira. Maa jette? Awoo shabakaan Niin dhaggeeffadha. shabakaan kiyya laafa. Akkasumatti taa'e ayyee akkasumatti dhaggeeffadhu ayyee. Ni dhageessaa mi dhaga'u? Ee niin dhaga'a. Olaanaa niin dhaga'a akkuma itti fufi. Aya aya. Duraan dursee namni tokko gartee odoo inni quba hin qabne miciyyoo ulfa garaa qabdu dubartii ulfa garaa qabdu ilmoon tun ammaas ta biraa ta isiin badii dalaydee dhufte si galu jiraami ta isiin badii dalaydee dhufte ta ulfa garaa qabdu fidanii nikaa sii godhan wanni kan nikaan akkasii hin jiru nikaan akkasii hin hidhamu nikaa gartee intala ulfa garaa qabdu kaysaa kan ta'in fidanii hidhan laa yajuus nikaan hin jiru ati hin beeyne fidanii mahariinis 3000 maharii. Sheekotiinis kan warri warri sheekotiin ni kana godhanis hin beekan. Ee sheekotiinis hin beeku atuun be atuun beeytu sheekotiin beeyti re atuun beeytu sheekotiin eessa beeyti hin beekan kagartee nikaa godhatee hin beeku sheekotiin akkamiin beeyti. Tanaafuu duuba waan kana waan kana nikaan akkasiin jiru nikaan eegan jirre ati waan qaama isii kasaalaa halaal godhattee hojii rafteef maarii immoo numa kan taaf akkas. Qaba. Maayet. Mahariin kafalamuu qaba. Kafalamuu qaba maarii kan inni kan taaf. Okay, garuu nikaan hin jiru wanti dura irraa garaa godhatte wanni jaan kunoo. Maal nikaan? Jaan sittiin amana niin kana jiru wanni godhamus hin jiru waan naan jaaniif waan nikaan irra qabameef kafaluu qaba wanna kana. Eega laala amma nikaan hidhamee odoo ati hin quban qabne nikaan hidhamee akkasumatti ati wajji raftee jaartitii jettee wajji raftee itti hidhaamtee soo duuba gartee qaama isii qaama isii kasaalaa alaal godhattee maariini kan nitaa jechuudha. Okay, waanuma achirra murteessaniin kafala jechuudha. Ee maarii beektaa doolaara 3000 doolaara 2000 5000 wanni jaamaan jiru beek. Maallaqa maarii kana qaaleessuun hin barbaachisu. Maarii doolaara 1000 warri Ameerikaa ta'us akkas maariin gad xiqqaachuu qabdi. Yaa, Tana warraatu tana beekaa tan qabate haa niin kanna. Umaa. Ee kanni kanni kanni. Galatoomi Sheekh Anwar. Ayyee. Galatoomi Sheekh Anwar. Galatoomi ole. Hawwati na beektaa maquma kiyya ka dursan beektaa ayyee taatee deem. Gizee biraa wal agarraa. Nageetti. Ayyee. Nageetti. Salaamu alaikum.